Kam jirtu maatii Odaa Akaadaamii ani nagaa koodha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Egaa mata duree har'a walii wajjiniin ilaallu respecting diversity needs culture value demands and ideas kan jedhudha. Fedhiiwwan aadaa duudhaalee gaaffiiwwanii fi yaadolee adda addaa kabajuu kan jedhu kana walii wajjiniin ilaalla. Yaada isaa gaama danda'ame ariifachaa akka deemnu walii wajjiniin ilaalaa turre waan ta'eedhaaf duraan dursee garuu gara barnoota keenya guyyaa har'aatti tuun seeniin warri maatii Odaa Akaadaamii hin taane maatii ta'a subscribe gochuun maatii ta'a akkasumas ijoolleewwan keenya yuunivarsiitii garaa garaa irra jiraniif akka qaqqabuudhaaf immoo share gochuun like gochuun keessan ga'ee guddaa taphata jechuudha. Ijoollonni baay'een egaa gaaddisa Odaa kana jalatti dhufanii akka isaan barataniidhaaf isaan affeeruun ga'ee jaalalaati. These include race, ethnicity, age, ability, language, nationality, socio-economic status, gender, religion, or sexual orientation. Kunis egaa sanyii, sabummaa, umurii, dandeettii, afaan yookaan language kan jennu, nationality yookaan lammummaa, haala diinagdee or economic status fi hawaasummaa, saala amantii yookaan qajeelfama saal quunnamtii of keessatti kan qabatu yommuu ta'u sexual orientation kan jennu fedhiiwwan aadaa duudhaalee gaaffiiwwanii fi yaada adda addaa kabajuun kun egaa kanneen keessatti bu'uura godhachuudhaan adeemsa socho'udha jechuudha. The group is diverse if a wide variety of groups are respected. Gareen tokko garaagara jedhama jechuudha yoo gareewwan adda addaa bal'inaan keessatti bakka bu'anii. Cultural diversity has become a hot button issue when applied to the workplace. Garaagarummaan aadaa yeroo bakka hojiirra ooluga dhimma falmisiisaa ta'a jechuudha. Dhimma falmisiisaa ta'a iddoo hojiitti workplace'itti yommuu hojiirra oolu. For this reason we have created a list of the biggest diversity issues in the workplace. Sababa kanaaf egaa dhimmoota garaagarummaa bakka hojiitti mudatan warra gurguddoo tarreessineerra jechuudha. Isaan keessaa egaa the first one is acceptance and respect. Simannaaf kabaja jiraachuu qaba. Accommodation of belief amantiiwwan sirnachuu keessummeessuu irratti ethnic or cultural diversity garaagarummaan sabummaa fi aadaa jiraachuu qaba. Gender equality walqixxummaan saalaa jiraachuu qaba. Physical and mental disability miidhama qaamaa fi sammuu. Generation gaps garaagarummaa dhalootaa yookaan immoo umurii. Language and communication afaanii fi walquunnamtii. Diversity may happen in the workplace. Kuni garaagarummaan bakka hojiitti mudachuu kan inni danda'u. Ethnicity or language and cultural differences sabummaa yookaan immoo garaagarummaa afaanii fi aadaa. Age and generation difference garaagarummaa umuriif dhalootaa. Gender and gender identity saalaaf eenyummaa saalaa. Religious and spiritual belief amantiif ilaalcha hafuurawaa ta'e. Disability and ability miidhamaaf dandeettii. Socio-economic status and background haalaa fi dubbee hawaas dinagdee jechuudha. Dugda duuba hawaas dinagdee kan jiru. Poor and rich hiyyeessaaf sooressa. Educated and uneducated kan barateef kan hin baranne. Highly educated and less educated baay'ee dandeettii olaanaadhaan kan barateef gonkuma barnoota kan hin arganne wantoota kana dhaga kan inni tarreessaa deemu. Isaan kun ifaa akka inni ta'e abdii guddaan qaba. The next topic is valuing diversity. Isheen kun garaagarummaatti gatii kennuu jechuudha. Value kennuu diversityidhaaf value kennuu garaagarummaadhaaf gatii kennuu. Recognizes difference between people and acknowledges that these differences are a valued asset. Garaagarummaa namoota gidduu jiru hubachuu fi garaagarummaan kun qabeenya gatii guddaa qabu ta'uu isaa amanuu kan of keessatti qabatu yommuu ta'u, multicultural education is an important component of valuing diversity. Barnoonni aadaa hedduu qaama murteessaa garaagarummaatti kennuu kana keessatti kan wal qabatu ta'uu isaa kan cuqaasudha. It respects diversity while teaching all children and the youth to become effective and participating members of democracy. Garaagarummaa kabajuudhaan
ijoollee fi deeggartoonni hunduu diimokiraasii keessatti miseensota bu'a qabeessaa fi hirmaattota akka ta'an kan barsiisudha jechuudha. Inni biraan diversity in the workplace tuqaa kana garuriitti ilaallee ture bakka hojiitti garaagarummaan jiraachuu is vital for employees because it manifests itself in building a great reputation for our community company. Bakka hojiitti garaagarummaan jiraachuun egaa hojjettootaaf baay'ee barbaachisaadha. Kunis dhaabbatichaaf maqaa gaarii ijaaruu keessatti of mul'isa jechuudha. Leading to increased profitability and opportunities for workers quality service. Kunis egaa bu'aa guddaa argamsiisuu fi hojjettoonni tajaajila qulqullina qabu akka dhiyeessan carraa kan uumudha jechuudha. Konseptiiwwan kana egaa ilaalaama turre wanta haaraa hin qabu. Wanta haaraa hin qabu. Kan itti aanee jiru yoo ilaalle beeysadha. Cultural diversity kan jedhu garaagarummaa aadaa. In relation to human diversity, so many questions may be raised, such as what language someone speaks, religion, holidays celebrated, ethnic identity, culture, and the like. Garaagarummaa namootaa ilaalchisee gaaffiiwwan hedduu ka'uu danda'u kanneen akka afaan namni tokko dubbatu, amantii, ayyaanota inni kabaju, eenyummaa sabaaf aadaaf kan kana fakkaatan kun nama keenyadha moo nama keenya miti, kun aadaa keenya, kun uffannaa keenya kan jedhu kun gaaffiiwwan akkasii kaasuu akka ni danda'udha. Cultural diversity yookaan garaagarummaa aadaa keessatti. Our culture is what shapes us. It shapes our behavior and our identity. Aadaan keenya kan nu bocudha. Amala keenyaa fi eenyummaa keenya ni boca jechuudha. Culture is our way of living. It refers to the shared language, belief, values, norms, behaviors, and material objects that are passed down from one generation to the next. Konseptii kana akkasiin gaarii gootanii naaf qabattan kan hin barbaadu. Aadaan jechuun haala jireenya keenyaati jechuudha. Aadaan haala jireenya guyyaa guyyaa keenyaati. Haala uffannaa keenyaa dabalatee, haala dubbannaa keenyaa dabalatee, haala sirba naannoo keenya jiru dabalatee, haala yeroo fuudhaaf heerumni jiru dabalatee wantoonni nuyi vaaluu itti kenninu kunneenis kanneen akka waluu fakkeenyaaf amantii, duudhaalee yookaan normis kan jennu, seerota hawaasummaa, amalaa fi meeshaalee dhalootatti darban kan argisiisu keessatti ramadamu jechuudha. Cultural diversity in the world is diverse and a blessing gift for development but becomes source of conflict. Why? Isheen kun gaaffii hunda keenyaadha. Garaagarummaan aadaa addunyaa irratti bal'aa fi guddinaaf kennaa eebbifamaadha jedhamee amanama. Keessumaa gara Naajeeriyaa kana fudhanne yoo ilaalle, gara biyya keenya biyya Itoophiyaa kana fudhanne yoo ilaalle, afaan garaagaraa keessumaa ijoolleen yuunivarsiitii garaagaraa irra jirtan kana sirriitti carraan hubachuu keessanii bal'aadha. Yeroo qe'ee jirru wantoonni akkasii namaaf hin galan. Mooraa yuunivarsiitii keessa galamee gaafa ilaalamu garuu waa'een diversity kun afaan garaagaraa akka jiru, namoonni garaagaraa yaada garaagaraa kan qaban ijoollonni gibbii keessa jirtu salphaatti hubachuu dandeessu. Egaa garaagarummaan miidhagina addunyaa erga ta'e maaliif bu'aa walitti bu'iinsaa, madda walitti bu'iinsaa maaliif ta'a inni dhuga gaaffiidha. The term cultural diverse is often used interchangeably with the concept of multiculturalism. Jechi garaagarummaa aadaa yookaan culturally diverse jedhu kuni yeroo baay'ee aadaa heddummaa fakkeenya multiculturalism jedhu waliin wal jijjiiruun itti fayyadamu jechuudha. Recognition of the abundant diversity of cultures, respect for the diverses, acknowledging the validity of different cultural expression and contributions. Garaagarummaa aadaa baay'ee jiru hubachuu, garaagarummaa kabajuu, fudhatama ibsa aadaa fi gumaacha adda addaa amanuu jechuudha. Kun valuing what other cultures offer, encouraging the contribution of diverse groups. Waan aadaaleen biroo kennan irratti gatii kaa'uu, gumaacha gareewwan adda addaa jajjabeessuu fi dhimmoota kanaa wajjin wal qabatu irratti xiyyeeffannoo guddaa kan kennudha. Kuni gabalumaa galatti yaadni as keessa jiru cultural diversity yookaan immoo
garaagarummaa aadaa kan jedhu kun egaa salphaatti hubachuu dandeessu yaada isin kanaan dura beektanii dhalleeti. Dhumarratti egaa cultural diversity is when a population difference are well respected within a community. Garaagarummaan aadaa kan jedhamu yeroo garaagarummaan uummataa hawaasa keessatti sirriitti bakka bu'u jechuudha. Kanaa wajjinidha kan inni wal qabatu. This includes race, ethnicity, age, ability, language, nationality, socio-economic status, gender, religion, and the geographical area. Kunneen egaa sanyii yookaan immoo reesii wajjin sabummaa, ethnicity, age, umurii, dandeettii yookaan ability, language, afaan, nationality, hawaas, dinagdee, economic status, gender, saala, religion, amantaa, geographic area, naannoo jireenyaa kan of keessatti qabatu ta'uu isaati jechuudha. Qabarratti egaa ethnic diversity kana ilaallu. Ethnic diversity ani garaagarummaa sabummaa jechuudha. Sabaan garaagar ta'u. The diversity of something is the fact that it contains many very different elements. Garaagarummaan waan tokko dhugaa inni dhimmoota adda addaa hedduu of keessaa qabudha jechuudha. The term race and ethnicity used interchangeably but generally speaking the meaning are distinct. Jechuun race yookaan immoo sanyiidhaa fi ethnicity yookaan immoo sabummaan kun yeroo baay'ee wal jijjiiruun itti fayyadamamu garuu immoo akka waliigalaatti hiikni isaanii adda addadha jechuudha. Ishee kana sirriitti akka isin jala murtanii naaf qabattaniin barbaada. Keessumaa barnoota kana keessatti race isheen jettu I think darbee civicsii keessatti bakka bu'uu danda'a ta'a. Koorsota tokko tokko keessatti yeroo itti darbee bakka reesii kana ethnic yeroo jarri fayyadaman ni agarra. Akka yaada inclusive yookaan moodula kanaatti garuu reesiidhaaf ethnic kana wal jala bunnee fayyadamuun sirrii miti jechuudha. Sanyii rees kan jennu sanyii ethnicityin garuu sabummaadha. Wal jijjiiruun fayyadamuun nurra akka hin jiraannedha kan inni dubbatu. Race is usually seen as biological, referring to the physical characteristics of a person. Isheen kun baay'een sanyii yookaan race kan jennu kun akka uumamaatti karaa baayoloojikaalaa ta'een ilaalama. Kunis bifa qaama namaa argisiisa jechuudha. While ethnicity is viewed as a social science construct that describes a person's cultural identity. Inni kun garuu sabummaan yookaan ethnicity'n immoo eenyummaa aadaa nama tokkoo kan ibsu akka yaada saayinsii hawaasaatti ilaalamaa jechuudha. Isa kana garaagarummaa inni qabu qixa kanarraa yoo hubanne baay'ee bareedaadha. It including nationality, regional culture, ancestry and language. Kunis egaa lammummaa aadaa naannoo edda dhalootaa fi afaan of keessatti kan qabatudha jechuudha. An example of race is brown, white or black skin. Fakkeenyi sanyii egaa fakkeenyaaf gogaa ilaallee murteessuu dandeenya. Gogaa magaala, adii yookaan gurraacha kana ilaallee sanyii jecha jedhu kana nuuf ibsuudhaaf gahaadha jechuudha. Gahaadha jechuudha. While an example of ethnicity is German or Spanish, Oromo yookaan Amaaraa yookaan Tigree yookaan Guraagee yoo inni kun egaa reesii utuu hin taane ethnicity kan nuuf ibsudha jechuudha. Fakkeenyi sabummaa immoo egaa hidda dhalootaa lakkaa'uudhaan akka ta'edha kan inni dubbatu. Konseptiiwwan gurguddoon as keessa jiran egaa kanumadha. Cultural diversity is important because our country, workplace and schools increasingly consist of various cultural, racial and ethnic groups. Garaagarummaan aadaa barbaachisaadha. Sabni isaas biyyi keenya fakkeenyaaf amma bakkeen hojii fi manneen barnootaa gareewwan aadaa sanyii fi sabummaa adda addaa of keessaa waan qabanidhaaf jechuudha. We can build bridges to trust, respect and understanding across cultures. Aadaalee gidduutti riqicha amantii, kabajaa fi waliin hubannaa ijaaruu dandeenya. Yaada kana dhagaa walumaa galatti kan inni qabu more explanation isaa immoo fakkeenya fudhachuudhaan approximately bara 1994 faa keessa dhimmoota jiran sana kakaasee karaa inni ittiin waa'ee Rwaandaa faa kaasee isin hubachiisuudhaaf yaadu sana qixaa ta'urra yoo qayyabattan gahaadha jechuudha. Mata dureen inni biraan mata dureen itti aanu
Benefits of cultural diversity. Benefits of cultural diversity kan jedhudha. Bu'aa garaagarummaa aadaa. There are many advantages of a diverse in schools and workplace. Manneen barnootaa fi bakka hojiitti garaagarummaa qabaachuun faayidaa hedduu ni qabaata. Organizations can benefit from employees who bring language skill, cultural experience and creativity to the table. Dhaabbileen hojjettoota dandeettii afaanii, muuxannoo aadaa fi kalaqa qaban irraa fayyadamuu danda'u jechuudha. The following are some of the benefits cultural diversity. Kanneen armaan gadii faayidaalee garaagarummaa aadaa keessaa isaan muraadha. Some of them. The first one is increased productivity, oomishtummaa dabaluu, improved creativity, kalaqa fooyyessuu, increased profit, bu'aa dabaluu, improved employment engagement, hirmaannaa hojjettootaa fooyyessuu, reduced employee turnover. Irreen hojjettoota hojii gadi lakkisanii yeroo darbe ilaallee ture kanas I think unity jalqaba keetti ilaallee ture. Irreen hojjettoota hojii gadi lakkisanii hir'isuu, improved company reputation. Maqaa gaarii dhaabbata tokkoo fooyyessu, wider range of skill, dandeettiiwwan bal'aa fi adda addaa, improves cultural insights, hubannoo aadaa fooyyessu, reduced fear, improved performance, sodaa hir'isuu fi raawwii hojii fooyyessu. Kan itti aanee jiru put a variety of worldly views into one room and you will come out the other side with better ideas. Ilaalcha addunyaa adda addaa kutaa tokko keessa yoo keenye gama kaaniin yaada fooyya'aa qabaatan baasuu keessatti ga'eensa guddaa ta'uusaa kan agarsiisudha. Boost your brand's reputation. Maqaa oomishaa yookaan immoo tajaajila keetii brand yookaan guddisuu irratti kan xiyyeeffatu, global impact, dhiibbaa sadarkaa addunyaa. In the same vein, workplace diversity boosts creativity. Haaluma kanaan egaa garaagarummaan bakka hojii kalaqanii kakaasaa jechuudha. Kalaqa kakaasuu keessatti ga'eensa guddaadha. Schools cultural diversity enrich the educational experience. Garaagarummaan aadaa manneen barnootaa, muuxannoo barnootaa ni badhaasaa jechuudha. Through culturally diverse classroom and in a cooperative learning, students have the opportunity to learn from people with different background and upbringings. Daree barnootaa adda addaa qabuu fi barumsa waliin keessatti barattoonni namoota guddina adda addaa qaban irraa baruuf carraa bal'aa argatu jechuudha. Isa kana dhimma diversity keessatti konseptii tokko qofaa isinitti dubbadhiitan darba amma keessumaa gamma mooraa yuunivarsiitii keessa jirtanidhaaf fakkeenyaan akka isiniif galuuf egaa yeroo baay'ee maatii keessa yeroo turtan yookaan maatii bira yeroo turtan kan isin walii wajjiniin jiraattan yookaan firoota keessan waliin yookaan maatii keessan waliin yookaan bakka jiraattan sana namoota murtaa'e waliinidha. Amma garuu gara mooraa yuunivarsiitii erga seertaniin booda dormii keessa yommuu jiraattan namoota garaagaraa bakka garaagaraa afaan garaagaraa dubbatan wajjin gaafa wal agartan carraan haala jireenyaa isaanirraa barachuu keessanii bal'aadha jechuudha. Fakkeenyaaf amma wantoota isaan biratti gaarii ta'anii nu biratti yookaan immoo isin biratti garuu gaarii hin taane baay'ee isaan luus gochaa wantoota barachuu qabdan baay'ee isaan barachaa qixa gaariirra deemuudhaaf kun carraa inni qabu keessaa egaa isaan gafaati. Isaan gafaadha jechuudha. Egaa obboloonni maatii hin taane maatii ta'a jechuu ammas irra deebinee si yaadachiifnaa. Hojiin hojjennu kana jajjabeessutu isinirraa eegama. Laayik gochuudhaan tumsaaf qeeqa qabdanis immoo koomenteerra nuuf kaa'uun gahee isinirraa eegamudha. Religious diversity. Isheen kun garaagarummaa amantiiti yookaan garaagarummaa amantaa. Amantiitu hin taane amantaa. What cause workplace conflict? Maaltu bakka hojiitti walitti bu'iinsa uumaa? Religious conflict is a conflict primarily caused or justified by differences in religious. Walitti bu'iinsi amantii walitti bu'iinsa dursa garaagarummaa amantiitiin uumamu yookaan sababa godhatamu kan argisiisudha jechuudha.
In the modern period, debates are common over the extent to which religious, economic, or ethnic aspect of a conflict predominate in a given conflict. Barnoota ammayyaa kana keessa walitti bu'iinsa tokko keessatti dhimmoota amantii, diinagdee yookaan sabummaa keessaa inni kamtu yookaan isa kamtu caaluu danda'a isa jedhu barnoota keessatti yeroo inni itti ilaalcha argatu ni agarra. Lack of values for difference and the poor management of religious institutions. Isheen kun garaagarummaaf gatii dhabuu fi bulchiinsa dhaabbilee amantii laafaa ta'e disrespect and unfair treatment as religious kabaja dhabuu fi amantiiwwan biroof loogii yookaan haqa malee qabaachuu unclear role as followers of a given religion akka hordoftoota amantii tokkotti gaggeessaan ofii ifa ta'uu dhabuu inadequate spiritual education and the training or ill taught barumsaa fi leenjii hafuuraa ga'aa hin taane yookaan yaada badaa leenjii hafuuraa ga'aa hin taane yookaan yaada badaa so kan yaaduma kanadha kan inni bal'inaan dubbachaa deemu. For communication with each other wal quunnamtii waliinii laafaa ta'e lack of collaboration and the poor living environment waliin hojjechuu dhabuu fi naannoo jireenyaa mijataa hin taane partially or lack of equal treatment from political leaders loogummaa yookaan qondaaltota siyaasaa biratti walqixxummaa dhabuu bullying and harassment of other religion amantii biroo irratti miidhaa fi doorsisa raawwachuu wajjiniin kutaa wal qabatudha kun yaaduma kanadha kan inni ibsaa deemu. Inni biraan egaa how to resolve conflict. Isheen kun egaa akkaataa nuyi itti walitti bu'iinsa hiikuu yookaan furmaata itti laachuu dandeenyu qabxiiwwan torba kaa'ee jira. The first one is agree on a mutually acceptable time and peace to discuss the conflict. Kun egaa walitti bu'iinsa irratti mari'achuuf yeroo fi bakka gama lamaaniifuu mijataa ta'e irratti walii galu mari'atamuu qaba jechuudha. Walitti bu'iinsa tokko irratti mariin jira yoo ta'e carraan rakkoon sun furamuusa baay'ee bal'aa jechuudha. Mariidhaaf marabbaadhaan wanti hin furamne hin jiru jedhu abboonni keenya. The second one is state the problems as you see it and list your concerns. Rakkoo sana akka sitti mul'atutti ibsuu fi yaaddoo kee tarreessuu bakka rakkoo sana bira deemuutu hin taane wanta sitti mul'atu sana rakkoodha jettee wanta yaaddu sana kaafteetta yoo ta'e carraan wal hubannaa baay'ee bal'aadha jechuudha. The other person have his or he say fakkeenyaaf amma kun let the other person kun egaa namni kaan yaada isaa yookaan ishee akka ibsatu carraa kennuufi ofuma qofaadha. Akka nama YouTube irratti haasaa jiru kanatti yeroo araaraaf teenyus immoo yookaan yeroo yaada walitti bu'e lamaan konfliktii gidduu seennee araara fiduudhaaf yommuu dhiyaannu gaa abbootii gadaarraa akkuma baratamu yeroo baay'ee rakkoo jara lamaaniitu gaafatama lamman isaanii yuqqisa ta'eerra even nama gumaati yoo ta'e nama ajjeesedha yoo ta'e irree carraan hin kennamaaf jechuudha calluma jedhamee badiin itti murama. Atis balleesteetta inni kunis balleesseera jedhaniitu qixa ta'uu irra itti walii galuudhaaf meetodii isaan fayyadamanidha jechuudha. Inni kuni listen and ask question dhaggeeffachuu fi gaafachuu stick to one conflict at a time to the issue at hand. Yeroo tokkotti walitti bu'iinsa tokko qofa irratti xiyyeeffachuu dhimma harka qabu qofa irratti fakkeenyaaf amma walitti bu'iinsa waa'ee tokko kaafnee haasa'aa jirru bakka walitti bu'iinsi sun immoo qaba macheem walitti bu'iinsi tokko calluma jedhee kee dhalatatu hin taane faankishinoota baay'eetu jira jechuudha booddee isaa fakkeenyaaf amma haati manaa fi abbaan mana tokko gaafa walitti bu'anii calluma jedhanii ka'anii ganama tokko ka'anii walitti hin bu'an. Walitti bu'iinsa isaaniitiif guyyoota lamman darban dura guyyoota sadan torbanoota darban keessa wantoonni ta'e tokko walitti kuufamaa dhufaniitu wanta sanarra ga'u. Araarsuu keessatti garuu wantoota sana keessa deemanii jedhannee kaafne dubbii babal'isuu irra kan darbe yaada ijoo isaa yookaan bakka tuqaan inni dhugaan sun jiru irratti yoo dubbanne gaadha jechuudha. Seek common ground
bakka itti wal gatan yookaan yaada waluu barbaadu bakka isaan tokko ta'an barbaadu bakka isaan irratti walii galuu dadhaban sana immoo yaada tokkotti fiduudhaaf dhamamu seek for win approaches mala lamaanuu injifatan yookaan win barbaadu bakka lamaaniyyuu yaadi isaanii karaa sirrii ta'ee fi karaa isaan itti walitti araaramuu danda'an qixa sanarra barbaadu ishee jettudha. Egaa inni biraan gender differenceedha. Kuni garaagarummaa saalaadha. In general terms, sex refers to the biological differences between males and the female. Akka waliigalaatti egaa sex yookaan immoo haala uumamaa garaagarummaa uumamaa dhiiraa fi dhalaa gidduu jiru kan agarsiisudha jechuudha. Qaamota shamarran qabaniif qaamonni dhiirri qaban garaagara kun sex jennee yoo ibsine konseptii kana nu ibsa such as genital and genetic differences kanneen akka meeshaa hormaataa fi garaagarummaa genetikii dabalatee jechuudha. Gender can refer to the role of a male or female in society known as gender role. Gender kan jennu yookaan garuu saala hawaasummaa kan jennu garuu jechuudha. Ga'ee dhiirri yookaan dhalaan hawaasa keessatti qaban argisiisuu danda'a. Kunis ga'ee saalaa jedhamuun beekama. Or an individual's concept of themselves or gender identity. Yookaan ilaalcha dhuunfaa eenyummaa ofii irratti qaban yookaan eenyummaa saalaadha jechuudha. Either the two sexes or male and the females, especially when considered with reference to social and cultural differences rather than biological ones. Keessattuu yeroo garaagarummaan uumamu osoo hin taane garaagarummaa hawaasummaa fi aadaa irratti hirmaachuun ilaalamaa jechuudha. Isa kana giddu galeessa godhachuudhaani. The term is also used more broadly to denote a range of identities that do not correspond to established ideas of male and female. Jechi kun egaa bal'inaan eenyummaawwan ilaalcha dhiiraa fi dhalaa barame waliin kan waliin simanne argisiisuudhis ni tajaajila jechuudha. So egaa kuni yaaduma kanadha kan inni qabu buloota koo baay'ee more deeply seennetu kan nuyi xiyyeeffannoo keenya irra goonee haasa'aa jirru. Kun immoo yeroon keessan akkasiin jalaa deemuuf irree qoshee dhiibbaamuu danda'a. The next one is mental ability kun dandeettii sammuuti. Women are generally better at language tasks. Dubartoonni akka waliigalaatti hojiiwwan afaanii irratti fooyya'oodha jechuudha. Wantoota dudubbachuu kanaa hojii wal qabatan irratti fooyya'oodha. And the men on average are a little bit better at organizing things in space. Dhiironni ammoo giddu galeessaan waan fageenya irratti hirkatan qindeessuu irratti xiqqoo fooyya'oodha jechuudha. Xiqqoo fooyya'oodha. Loogii uumaa irratti een beeku kan ishee better at language tasks ekee nu bira gaafa dhufu malii ta'e haa ta'ume. But really there is much more variability within the women or within men than there is difference between the women and the men. Garuu gamaanni dhiiraa fi dubartii gidduu garaagarummaa jiru caalaa dhiira dhuunfaa gidduutti yookaan dubartii dhuunfaa gidduutti garaagarummaa wal'aatu jira jechuudha. Garaagarummaa wal'aatu jira jechuudha. Isa kana ilaaluu qabna. Yeroo baay'ee dhiiraaf dubartii gidduutti qofaatu hin taane dhiiraaf dhiira gidduutti dubartii gidduutti garaagarummaan jira jechuudha. There is a difference between them. There are a genius male, female and less genius in both cases. Gama lamaanuu namoota hayyuu ta'anii fi hayyummaan isaanii gadi aanaatiitti jedhu. Dhiironnis amma dhiirota wajjin compared ta'anii gaafa laalanii dhiirri tokko baay'ee majjiinesidha. Bilchina kan qabu. Maachurdi kan ta'e bituu kan danda'u gaggeessaa kan ta'e mataa ta'uu kan danda'u dhiira akkasii gaafa ta'u dhiirri tokko immoo bakka dhiira lifisfisii dhiira kaayyoo hin qabne yommuu inni ta'u ni agarra jechuudha. Kun garaagarummaan dhiiraaf shamarra gidduu qofaatu hin taane dhiiraaf dhiira gidduu shamarraaf shamarra gidduu karaa inni ittiin jiru konseptiiwwan kana lamanidha kan inni kaasu. Itti aanee kan jiru yoo ilaalle gaariidha. I think baay'ee marra deddeebiidha. Xiqqoo ishee wantoonni nuyi ilaalaa jirru kun waanuma bakka tokkotti kaafne bakka biraattis irra deddeebiidhaan kaasaa jirra. Asumaan egaa obboloonni odaa akkaadaamiidhaaf gaaddisa odaa kanaaf maatii kan hin taane faamilii kan hin taane lakki maatii ta'a inni irra deddeebinee isinitti himna. Maaliif
maatii ta'uun keessan nuufis faayidaa qaba. Walii yaafachuudhaaf wantoota jiranis immoo asirra waliif kaa'uudhaaf qooda olaanaa qaba jechuudha. The next one is women's participation in development. Hirmaannaa dubartootaa guddina keessatti. What is expected from society to equally treat of female? Hawaasa irraa dubartoota walqixxummaatti keessummeessuuf maaltu eegama? Maaltu irraa eegama? Our priority are winning economic equality and securing equal rights for women. Dhimmoonni dursa kennamuu fi walqixxummaa diinagdee argachuu fi mirga walqixxummaa dubartootaa mirkaneessuudha jechuudha. Reproductive freedom and other women's health issue. Bilisummaa hormaataa fi dhimmoota fayyaa dubartootaa biroo wajjin kan wal qabatu and an equitable distribution of lives, opportunity and resources between women and men. Carraa jireenyaa fi qabeenya dhiiraa fi dubartii gidduutti haala haqaan jiru and or the equal representation of women and men. Yookaan immoo bakka bu'iinsa walqixa dhiiraa fi dubartii gidduu jiru kan mul'isudha jechuudha. Every woman and girl is entitled to live in dignity and in freedom without any fear. Dubartii fi intalli hunduu shamarran kamiyyuu sodaa tokko malee kabajaa bilisummaadhaan jiraachuuf mirga guutuu qabu jechuudha. Caring practices for female not violence. Dubartootaaf gochaalee kunuunsaa fincila yookaan violence miti jechuudha. Equality opportunity for education and employment. Barumsaa fi hojii carraa walqixa argachuu akka isaan qaban kan kaasudha. Itti aanuun gender justice is indispensable for the development, poverty reduction, and crucial to achieving human progress. Isheen kun egaa haqni saalaa guddinaa fi hiyyummaa hir'isuu fi murteessaa akka inni ta'e qixa gaariirraa kan nu hubachiisudha jechuudha. Xumuraa jirraa waan ta'eedhaaf chaaptarii kana amma goolamna waan ta'eedhaaf xiyyeeffannoo keenya guddaa kan itti laannee yeroo dheeraa kan fudhannee fi marginalized group of people kan jedhu garee namoota dhibamanii yookaan immoo hambifamanii garee namoota moggaatti dhiifamanii. Marginalization is a process that include many extra forces. Dhiibamni yookaan marginalized ta'uun moggaatti gatamuun egaa adeemsa dhiibbaa alaa hedduuf keessatti kan qabatudha. Kana ilaalleerra waa'ee marginalized ta'uu kana bal'inaan ilaalleerra wanta haaraa miti. People may be marginalized on the basis of social, gender, cultural, ethnic, economic, social order, belief and other factors. Namoonni egaa sababa hawaasummaatiin, sababa saalaatiin, sababa aadaatiin, sababa sabummaatiin, diinagdee, sirna hawaasaa, amantii fi dhimmoota birootiin moggaatti darbatamuu danda'u, dhiifamuu danda'u jechuudha. Targeting or ignoring one group can ultimately affect the whole society in all aspects of development. Garee tokko irratti xiyyeeffachuun yookaan immoo hambisuun marginalized gochuun dhuma irratti guddina hawaasaa hunda irratti dhiibbaa fidaa jechuudha. Isa kana egaa yaada tokko yookaan konseptii tokko ofaa isinitti dubbadheen bira darbe. Biyyoota gurguddatan keessatti egaa baay'ee keessumaa karaa ikoonoomii gaafa qo'attanii garaagarummaan sooressaaf hiyyeessa gidduu jiru xiqqoo akka inni ta'uudhaaf hojjetama. Mootummaan yeroo baay'ee namoota baay'ee qabeenya gurguddaa qabanitti qaraxa guddaa fe'uudhaan akka isaan baay'ee hin fagaanne akka isaan hawaasarraa baay'ee booldi ta'anii mul'anne. Maaliif haalli jireenyaa akka inni jijjiiramu godha waan ta'eedhaaf jechuudha. Keessumaa fakkeenyaaf egaa amma mandara tokko keessatti, biyya tokko keessatti, naannoo tokko keessatti, godina tokko keessatti abbootiin qabeenyaa baay'ee haala jireenyaa hawaasa sanaarraa baay'ee kan fagaatanii fi ikoonomiidhaan kan fagaatan jiraatanii bifuma sanaan immoo namoonni jiraachuudhaaf har'a wanta itti nyaatanii bulan wanta uffatanii karaarra adeeman hin qabne jiraachuun isaanii namoota sana qofaatu hin taane guddina biyyaa irrattis dhiibbaa hamaa akka inni fidu kan ibsudha jechuudha. Guddina jechuun akkuma sila kaafne guddina hunda gidduu galeeffate yookaan guddina inclusiveness ta'edha jechuudha. Egaa mata dureen uumaanii walii wajjiniin ilaallu creating friendly environment for marginalized people. Isheen kun egaa namoota dhiibamaniif yookaan namoota moggaatti gatamaniif naannoo jireenyaa mijatu uumuudhaaf maal gochuu qabna isa jedhudha. The first one is tolerate for the difference of opinion and attitudes. Yaadaa fi ilaalcha garaagaraatiif obsa qabaachuu.
The second one is seek out marginalized voices and perspective and provide support. Sagalee fi ilaalcha namoota dhibamanii barbaaduu fi deeggarsa kennuu. The third one is confront your own racist thought and try to be inclusive of all the differences. Yaada, loogii, eenyummaa fi eenyummaa ofii keessaa wantoota tokko tokko mormuudhaan garaagarummaa hunda amantiidhaan deemuu yookaan amananii fudhachuu jechuudha. Inclusive of all differences. Use your privilege to support marginalized people's movement. Carraa yookaan privilege kan jennu kan qabduun sochii namoota dhiibamanii yookaan namoota moggaatti dhiifamanii deeggaruudhaaf itti fayyadamuu. The fifth one is give your time and the money if possible for the success of inclusive development. Yoo danda'ame guddina hundaa hammata milkeessuuf yeroo fi horii kennuun akka nurraa eegamudha jechuudha. The next one is be proactive about inclusion in your daily life. Jireenya guyyaa guyyaa keessatti hammattummaa irratti dammaqinaan hirmaachuu. Avoid segregation. Qoodinsa balaaleffachuu irraa fagaachuu. The last one is do work that help to promote inclusiveness. Hammattummaa guddisuuf hojiilee garaa garaa hojjechuu. Egaa yaadi ijoon konseptii kana keessa jiru kanadha. The most vulnerable are women, children, aged, those living with HIV/AIDS, mental illness, minority people with language and cultural diversity. Kana jalqaba irratti ilaalaa kan turre namoonni caalaatti miidhamaaf saaxilamuu danda'an jennee wantoota armaan gaditti dubbadhu kana sirriitti dibbilii ilaalaa ture. Dubartoonni baay'ee miidhamoodha jenneera, saaxilamoodha rakkoodhaaf jenneera. Ijoolleen, maanguddoonni, namoonni HIV/AIDS wajjin jiraatan miidhama sammuu kan qabanii fi gareewwan afaaniif aadaatti xiqqaa yookaan miinooriitii warri ta'an sabummaa keessatti xiqqeenya kan qabatan haala siyaasaa keessatti paartisipeet godhanii hiree isaanii ofii isaaniitti murteeffachuudhaaf yeroo baay'ee ni danqama jechuudha. Egaa chaaptarii shanaffaa kana qixa kanarra ilaallee goolabneerra jechuudha. Nagaan Waaqayyoo bakka isin jirtanitti hunduma keessanii wajjin haa ta'u. Chaaptarii haaraadhaan kan wal agarru ta'a.